Hunduu yeroo isaa eegee dabareen wal jijjiira. Afaaniif funyaan malee maaltu iddoo durii jira? Inni namarraa fagoo hin mul'anne halaalaa. Yeroon yeroo isaa eegee oofee fide as jala. Yeroon daldalaa cimaadha isa keessaaf kan alaa. Ogeessa gabaatii inni isa oliif gajjalla. Kan kaleessaaf kan boruu kan har'aaf kan iftaanii. Addunyaanuun dorgomu hundumaa caala inni. Utuu yeroon hin jirree kan bariiteyyuu hin dhiitu, kan dhiiteyyuu hin bariitu. Namuu kaleessa beekee boruusaan akeekkatu. Yeroon kun ni dabarti hin dabartu hin se'inaa. Hin dabartu seetanii daangaa diimaa hin cehiinaa. Yeroon hin amanamtu takka ol takka gadi. Boru maal takka ta'u atoo maal akka taatu dhaabadhuu itti yaadi. Tariin siif bari'a yookaan sitti bari'a. Fedhu si keessummeessa jibbummoon si ari'a. Utuu yeroon dhaabatee achumatti hafa ta'ee hunduu achumatti hafa eenyu deemee as ga'e. Utuu dabareen taanee yeroon inni kaleessaa sirni nugusaa dhufee maaf sirna gadaa dhoksa. Yeroonsaa gaafa ga'u sirni nugusaas kufee anatu caala jedhee sirni darbuu immoo dhufe. Yerootu geenyaan malee darbuunuu silaan kufu. Silaa mangeen biyya isaa gatee biyyaan baattuu nafu. Dimokiraasii dhugaa natu fida jettanii sirna du'ee tortoreen utuu of madaaltanii. Afaan dhadhaa gootanii sobaan gurra nu coomsaa. Beekaa keenya ukkaamsaa gariin nurraa ajjeesaa. Uummanni beelaan dhumaa ufii cooma murachaa. Sabni dheebuun gubachaa ufii uskii unachaa. Mannuu lakkaa'ee hin fixu gochaa keessan kaleessaa. Dhiigni gootaaf qulqulluu haa iyyatu maleessa. Kaleessa of tuultanii dhibbarra of keessanii. Na qabaa na gadhiisaa kan nuun jechaa turtanii. Har'a hoo eessa jirtu badee faanni keessanii. Kalee kopheen keessanii V8f Hummerii. Revo fi Cruiserii akkasumas Rangerii. Har'a dubbiin faallaadha hin jiru akki durii. Kalee galmi keessanii hoteela abbaa urjii. Har'a lafti baqaadhaa galma qocaaf gammoojjii. Dhiigni gootaaf qulqulluu boqonnaa isin dhowwatee. Dhagaa keessa isin ciibse kaa gamoorraa isin buufatee. Yeroon kabajaan beektu hin jiru akki kalee. Gadi jedhanii fudhachuudha waan yeroon fidde malee. Gowwaaf kan darbe caala kan boruuf jedhu gamna. Kan darbe seenaaf dhiisnee har'a hoo maal fakkaanna? Jijjiiramaan dahatee bara keessa dhokatee hammeenya jaraa faarsaa afaan damma dibatee. Gantuu meeqa agarreem kan nu gane kakatee. Jijjiiram jijjiiramaa jedhee katee hurgufaa. Hanga gurra nu coomsu jijjiiramuut hangafa. Yoo ufiin jijjiiramiin ilaalchi sammuu namaa dandeettii isa kamiin orma jijjiiruuf gama. Jijjiiramuun akkasi sabni maal jechaa jiraa? Ilaalcha nama jallaa'u akkamiinan jijjiira? Sabni maal narraa eega gaheen kiyya hoo kamii? Jedhee yoo of gaafate jijjiirama dhugoomsa yoo kanaan alaa garuu ofumaan of goyyomsa. Wanti sammuu na nyaatu kan natti ta'e gaaffii uummanni yoom argata boqonnaa faara galfii? Badii ilmi dalageen isuma gaafatama malee abbaan maal goonaan bakka ilmaa dhaanama. Haati gootaa fi hayyuu deessee guddisuu malee maal goonaan irra gaha salphinni isheef hin malle. Sittan hima dhaga'i sin baasu har'umee yaaduun daandii dhugaa qabadhu otoo hin seeniin aduun. Har'aaf haala ilaallattee warri haqa dhoksitu galaana sobaa daakaa burqaa dhugaa gogsitu. Warri imaanaa nyaattu galaa goota kaleessaa warri ujummoon xuuxxu imimmaan haadha hiyyeessaa. Warri dhiiga qulqulluu dirree irratti lolaasu warri reeffa ilmoo namaa waraabessa nyaachisu. Kaleessi har'a miti, borus guyyaa biraati. Dhaabadhuu of ilaali, guyyaan kun ni dabarti. Kaayyoo manaa si baase yoo karaatti dagatte, kakattee harkaa fuutee yoo imaanaa sabaa nyaatte, aangoon sabni siif kenne yoo ta'e nama fixuu, bubbullaan waan ajaa'uuf har'uma lafaa lixu. Gaarummaan kee kan har'aa galaa boruu siif ta'a. Bu'aan gidiraa keetii karra kee gubbaa ta'a. Yoo gad baatee ol galtu miila kee sin haffisa. Ni ciifta malee raftu, sammuu kee si fannisa. Yoo duutee dhugaaf du'i, otoo sabaaf falmituu. Du'a goototaa du'i, seenaan si haa yaadatu.